يقول رحمه الله وحافظه، sooma waa'ee soomaa keessatti jechuudha. تقبيل الزوج ومباشرته لها، haadha manaa ifiitiin taphachuun, haasa'uun, dhungachuun sooma keessa rakkoon qabu jechuudha. Himaa nama if danda'eef jechuu. Akkuma isinii himnu kanatti qabadha, insha Allah. Xarafa wayii irraa qabatanii deemuun hin ta'u. Darsii qara'uu jechuun wanni isinii galuu qabu, akkuma beekamu gaa Rabbumatu rahmata isaatiin isinii laaffise malee, namni kitaaba gurguddaa akkanaa waggaa 5, waggaa 6, waggaa 7 kitaaba qara'uu baratee, kitaaba xixiqqaa jalaatii jammareeti, akkaataa kitaabatti qara'an, akkaataa hordofan, akkaataa sheeka irraatti fahaman barataa deema darasaan jechu. Isin immoo waan Rabbi isinii laaffisee qilleensa irratti ammuma munaasabaa Ramadaanaatiif kitaaba jajjabaa qara'aa jirtaniif, akka dhaggeeffachaa keessatti dadhabbiin hin jiraanne. የመስማት ወይም የመረዳት ድክመት jedha warri kaan. Akka dhaggeeffatuu fi fahamuu keessatti dadhabbinni akka hin jirre adaraa isiniin jenna. Maaliif, nama hedduutu kana dura sheeyni waan akkanaa jedhaniin jedhee xarafa tokkittii bichaa irraa qabatee deeme biyya balleessaa ture. Namumti karaa darbaa waa dhaggeeffatu rakkisaadha. Sooma keessa dhungachuun, taphachuun, dubartoota wajjiniin haasa'uun, waa hunda jechuun homaan qabu jedhaniin sheeknii jedheetuma xarafa wayii kana fudhatee deema. Yoo dhaggeeffachuudhaa fi qara'uu irratti bilchinni jiraate, fahmii irratti akka gaarii lafzii sheekaa eeggachuu yoo jiraate immoo, akkuma sheekni jedhe sana yoo jedhame namaaf gala. Yoo dabarsamee himamullee jechuu kooti. Kanaaf namni tokko soomana keessa haadha manaa isaatiin taphachuun, haalli dhungachuu rakkoon qabuu jenne, yoo ka of dandahu ta'ee jechaatti dabaluun dirqama. دون الجماع، silaahuu qunnamtiin saalaa guyyaa Ramadaanaa hin ta'u, beekamaadha. Kana akkuma dabarsinetti darsii keenya keessatti, namni haadha manaa isaatii wajjin guyyaa qunnamtii godhe bultii 60 osoo addan kunne soomuu dirqamatti taha. Rakkoo kana nama mudata waan ta'eef, taphumaa fi dhungachuu bichaa. Maaliif shari'aan akkana jedha jennaan, akka diiniin Rabbii kun diinii goggogaa, diinii rahmata hin qabne, diinii gartee dhiphuu akka hin taane ha beekamu jechuufi. Namni hayyuun tokko, namni beekamaan tokko, ka diinii ofiitiifis kabajaa guddaa qabu, maatii isaatii wajji gammaduuf taphachuun rakkoon qabu. Eega hayyummaan jiraate, eega if qabuun jiraate, eega aqliin jiraate, kabajaan Ramadaanaa bakka ifiitti eega eegame, ka Ramadaana balleessu, daangaa yookiin wasana Ramadaana cabsu bira osoo hin geenye namni dhaabbachuu dandeettii qabu, taphachuu, dhungachuun rakkoon qabu. Maaliif jennaan, kunoo Aayishaa waan jettu dhageeffadhaa. قالت رضي الله عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقبل، نبي ربي كدungatanu turani، ويباشر، kataphatan turani، وهو صائم، isaanii soomanaa jiru. وكان أملككم لإربه jette laa isiinis. Mee laala. Akkaan hayyuudha, if qabuu dandahaa, fedhii ofii qabuu kontirooluu dandahaa jette. Namni hayyummaan akkasii jiru haadha manaa isaa gartee yoo taphachiise rakkoon qabu. Maaliif? Jireenya waliigalee bultii abbaa manaaf haadha manummaa kanatu haqa kana qaba jechuu agarsiisa. وعن مسروق قال: سألت عائشة، عائشان gaafadhee je، ما يحل للرجل من امرأته صائما، haadha manaa isaatiif abbaa manaa irraa maaltu barbaadama, maaltu hayyamama? Abbaa manaatiif maaltu hayyamama haadha manaa isaatirraa yoo sooma qabaatanii je. قالت: كل شيء، wanni hundi ni hayyamama, maal rakkoon jiraa jette. إلا الجماع، waan qunnamtiitti nama hin geessineen qunnamtii eeggachuu malee jechuu. Namni gartee taphataa fi haasawa biraa seenee achumaan of hin danda'u, of beekee kuni of qabuu hin danda'u, adaba godhatee haa taa'u jechaatu keessa jira. والقبلة والمعانقة والمباشرة دون الفرج جائز. Kanaafuu irraa kana fahamne: والقبلة dhungatuun، والمعانقة ofi qabuun، والمباشرة taphachuun، دون الفرج tti qaama saalaatti tun dhiyaanne، جائز dhoowwaan qabu, hayyamama، للصائم nama soomuuf، إلا إذا خشي على نفسه إنزال المني. Laal, sheeyni gartee yoo babal'isee haasa'u, yoo lubbuu ifiitti immoo nama of sodaatu ta'e. Tattaphachuma kanaanuu bishaantu narraa baha jecha yoo sodaate haa dhiisu. Argitee? Aw thawraana shahwati. Thawraana jechuun danfuu dhiiga isaa, shahwaan isaa danfee of dadhabuu yoo ka sodaatu ta'e. Hattaa tuuqi'ahu fil jimaa'a. Haga gartee jimaa'ii keessatti isa darbatu tokko yoo of dadhabu ta'e achumatti irraa haa goru, lakki ani akkaa baluu hin danda'u jedhee haa dhiisu. Fakariha lidhaalika kanaaf jibbame ba'du ahlil ilmii ni jibbanii walihaadha tukrahu ni jibbama almubaasharatu taphachiisuun haadha manaa lishabaabii nama shabaabaatiif duuna sheeykhii nama jaarsaa yoo ta'e hayyuu yoo ta'e rakkoo hin qabu. Limaa sabata an Abi Hurayrata radiyallahu anhu Abaa Hurayraa irraa sabatee jira. Anna rajulan sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam nabii Rabbii gaafate anil mubaashara. Mubaasharaan akkami jedhe lissaa'imi nama soomuuf. Haadha manaa kiyyaa yoon taa'ee wajjumaan tattaphanneetuma tapha caadii haasofneetuma kaane hoo akkam jennaan farakhasa lahu homaan qabu abshir jedhaniin. Wa ataahu aakharu namni biraa immoo ni dhufe shabaabni fasa'alahu gaafatee akkasuma jennaan fanahaahu ni dhowwee. 90% Rasuulli ilaaleetuma murteesse jechuudha. Lakki ati hin taphatinii je'een. Ni beeka ahwaala namaa kana Rasuulli Rabbii waan gaafatamurraa hayyuun ni beeka ahwaala namaa. Ati lakki kan kee dhowwaadha lakki hin taphatinillee hin dhungatin itti hin dhiyaatin jedheen. Ni halaakamaa beekeeti. Kanaafuu فإذا الذي رخص له الشيخ والذي نهاه شاب jara lamaan ta'uu beekne. Ee kara hayyamameef sheykhiidha. Walladhii nahaahu kan irraa dhowwame shabaaba jechuun beekamee jira riwaayaa biratti. Lammaffaa wanni sooma keessa hayyamamu alhijaama kooba wattabarru'u biddam dhiiga namaa kennuu dhiiga nama badhaasuun rakkoo hin qabu. Alhijaama koobbannaan jaa'izatun gaafiidhuma isin yeroo hunda gaafataa ooltanu fatwaa irratti beekaa. Alhijaamatu koobbannaan jaa'izatun lissaa'imi nama soomuuf yoo nama hin dadhabsiifne jechuutu jira. Warraajihu annahaa laa tufsidu sawma sooma hin balleessu yoo nama sooma gartee dadhabsiisu dhiigni irraa baanaan dadhabu tahe malee. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam nabiin Rabbii argitee ihtajama ni koobbatan wahuwa saa'imun isaanii gartee sooma qaban koobbatan. Wahtajama wahuwa muhrimun isaanii ihraamaa hajjii fi umraa irra jirullee koobbatan. Kana daliila jechu. An Abi Sa'iid al-Khudri radiyallahu anhu qaal rakhasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil qubla Rasuuli Rabbi alayhi salatu wassalaam ni hayyame qublaa keessatti dhungoo lissaa'imi nama soomuuf wal hijaamati Akkasuma nama soomuu fi koobbannaallee jedhe. Laakinnahaa tukrahu min ajli tasabbubi min da'afin jedhe akkasuma sheeyni. Yoo sababaa dadhabbii namatti ta'u ta'e ni jibbamti jedhe. An Anasin annahu su'ila akuntum takrahuuna lijaamata lissaa'im? Anas ibn Maalik gaafatanii akuntum taatanii jirtuu takrahuuna ka jibbitan alhijaamata koobbannaa lissaa'imi nama soomuuf koobbannaan hin tahuutti beeytuu isin gaafa Rasuulaa? Qaala laa lakki hin beeknuu jedhe. Koobbannaan homaa hin qabu. Illaa min ajli da'afi yoo kan nama dadhabsiisu ta'e malee. Wa amma hadiisu hadiisa biraatu immoo si akka namni sitti qara'ee si waswaafne ammumarraa baradhu. Maal jedha hadiisichi? Afxara alhaajimu wal mahjuumu. Nama walii koobu tokko arganii ergamaan Rabbii afxara alhaajimu namichi gartanii koobuu fi wal mahjuumu ka koobbatulleen faxaree jira badde soomni keessan je. Hadiisa kana jumhurri ulamaa'ii maal jedhan nasakhamee jira. Hadiis kun naskhii qaba jechuun dubbatame jedhan. Nasakhamaadha jedhan. Tayyib. Wa fi ma'naaha at-tabarru'u bid-dami dhiiga namaa kennuu keessattillee rakkoo hin qabu. Wa sahbihi min al-badani li tahliilihi dhiiga fuudhanii cheekaappiidhaaf illee waa laaluun malleeriyaa, wabaa qabdaa, maaltu jira jedhanii laaluun dhowwaa hin qabu. Fahuwa jaa'izun kazaalika akkasuma jechuudha dhowwaa hin qabu. Idhaa da'at al-haajatu ilayhi fi nahaari Ramadaan yoo haajaan itti si waamte guyyaa Ramadaanaa keessa rakkoo hin qabu. Laakin idhaa khushiya minhu da'afu yoo na dadhabsiisaa beeke fa innahu yukrahu ni jibbama. Saddeettaffaan almadmadatu walistinshaaqu lulluuqqannaanii fi funyaanitti ol fuudhuun min ghayri mubaalagha. Akka malee ol daneessanii ol galchuun hin ta'u. Maaliif? Falmadmadatu wal istinshaaqu, agartanii lulluuqqannaanii fi wal istinshaaqu, funyaaniin ol fuudhuun, laa yuftiraani saa'ima, nama soomu gartee hin faxarsiisu. Laakin yukrahu laha almubaalagaatu, dhowwamaa daarii darbuu jechuu. Mubaalagaan fil istinshaaqi, ol fuudhuu keessatti, funyaan keessa ol dabarse gara qoonqootti gabbu'aa miire, sun hin tahu. لما رواه أصحاب السنن من حديث لقيط بن صبرة أن النبي صلى الله عليه وسلم، حديث لقيط بن صبرة الرا سنن الرتي وديفمee jira. قال صلى الله عليه وسلم ni jedhan: وبالغ في الاستنشاق، funyaan ol fuuchuu keessatti heddummeessaa ol fuudhaa funyaaniin bishaanii. Ana waddaattan funyaaniin agartee وبالغ, ol fuudhi bareechi. إلا أن تكون صائما, yoo nama soomu taate malee jedhani. Kanaafuu eeggatamuu qaba, nama soomutti barechee ol hin fuudhu, xiqqoo xiqqoo ol fuudha. Salgaffaan الاغتسال للصائم, nama soomuuf namtala soomtuufillee dhiqachuun homaan qabu. فيباح, halaala ta'a, للصائم الاغتسال والانغماس في الماء. Bishaan keessa dabranii gama saniin ol ba'uunis dhowwaan qabu. Qabbaneeffachuufis في الماء للتبرد, qabbaneeffachuuf dhowwaan qabu, dhiqachuunis dhowwaan qabu. وقد تقدم قريبا أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي، كان يدركه الفجر، فجرين إسان دقبا، وهو جنب، إساني جنابا قبوجي، ثم يغتسل، ندقة، ويصوم، نصومنا. Janaabaadhaan osoo jiran namatti azaanamuun rakkoon qabu. Akkuma gaafii keessan dheengadda fatwaa irratti fiddanitti, intalli tokko yoo halkan fajrii dura niyyatte, eda halkan guutuun agarre dhiiga kana, yoo dhiiga kanarraa dhiqadhee niyyadhe fajrii dura akkamii jetti. Dhiqannaa ammoo fajrii natti gahaa jira. Niyyadhe ammoo garuu fajrii duraa jetti. Rakkoon qabu. Dhiqannaan kan kee subii salaataaf dhiqatuun rakkoon qabu. Osoo ati hin dhiqatin sitti fajaruun rakkoon qabu. Garuu fajrii dura niyyachuun barbaachisaadha jenne. طيب. كان النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي عليه الصلاة والسلام argitanii akkasit dhiqata janaabaa irraa eeguma fajriin bahe. وعن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال: لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بالعرج، ergamaa rabbiitiin argee tureeje, بالعرج, lafa arji jedhamutti, maqaa lafaati, يصب على رأسه الماء, bishaan mataa isaanii naqatanii, وهو صائم, isaanii soomaa jiran, من العطش, dheebuurra, أو من الحر, gubaan itti jabaannaan bishaan mataa irratti naqatanii je. 10ffaan الكحل, koolii godhachuudha. والطيب, shittoon homaan qabu. والقطرة, funyaanitti waa buufachuun homaan qabu. والحقنة, marfeen goggoyduun rakkoon qabu. Marfeen goggoyduun jechuun kan gulukoosii hin ta'in, dhiiga silaaluudhaaf dhiiga yoo xiqqoo fuudhan, yookiin immoo wabaa wayii si qabee, malleeriyaa, wabaa wama dadhabbii wayii si dhonnaan, marfeedhuma akkana harkara nama waraanan, kan luqqeettuu kana nama waraanan rakkoon qabu jechuu. Huqnaan marfeedha. والسواك, siwaakni rakkoon qabu. ونحوها, wama kana fakkaatullee. الكحل والفطر والفطرة ونحوهما والقطرة jedhiga. الكحل, kuhlinii fi والقطرة, qatra jechuun cophni tokko funyaanitti ol buufatan rakkoon qabu. لا تفطر الصائم, nama faxarsiisu. ولو وجد طعمه في حلقه, utuma gartee qoonqoo keessatti dhaga'ame illee. Al tokko tokko alana qufaasisuu, fakkeenyaani abbatu saudaa, zayitii abbatu saudaa funyaanitti diddibadha. Takka taa'eetiyyi qoonqoo keessatti nama dhaga'ama abbatu saudaan kun. Argitee, rakkoon qabu yoo ijatti buufattu ta'es, yoo funyaanii buufattu ta'es. لأن العين ليست منفذا معتادا للطعام، waan agartanii karaa nyaataa ittiin nama seenuu miti funyaanii fi ijji kun. وليس هناك حديث صحيح، hadiisni sirrii tokko hin jiru kagartee waan kanarraa nama dhowwu, kuhliin nama faxarsiisaa, abbatu soodaan nama faxarsiisaa ka jedhu, nyaataa miti jechuu innummaanuu. والصوم عبادة، soomni immoo ibaadaadha beekaa. لا يحكم بفساده إلا بدليل، hukumii godhuu hin dandeessu waan tokko irratti daliilaan malee. Ajajuufis, waa nama dhowwuufis. Daliilaan malee hin tahu jenne. Tayyib. Akkasitti وإن جرى على هذا الحكم كذلك على قطرة الأذن. Akkasuma fakkaata dubbichi, akkasuma gartee على قطرة الأذن. Gurratti waa buufachuun, funyaanitti waa buufachuun. لكن الأولى في الأنف الاحتراز عنها. Si funyaanii kana garuu eeggachuun gaariidha jee. لنهيه صلى الله عليه وسلم عن المبالغة في الاستنشاق. Funyaanitti agartee bishaan jedhe gaa, bishaani suni bishaan agartee hukmii nyaataa qabaa. Wanni akka zayitiitii fi maalii kun immoo hukmii nyaataa hin qabu. Soomanaaf agartanii guddoo dhaqee nama miidhu. وكذلك الحقن بأنواعها. Marfeen illee akkasuma nama faxarsiiftu anwaa isiitiin, سواء الحقن الشرجية أو اللبوس عن طريق الدبر أو الحقن في الوريد أو العضل أو ما أدخل عن طريق الفرج والدبر من دواء أو منظار، كل ذلك لا يفسد الصوم. Marfees taanaan, ka ciqilee waraannatanu, حقن الشرجية jedhan, sidhuma nama isinitti hime san, حقن أو اللبوس jedhan, ka harkatti maxxansan sana, أو عن طريق الدبر, takkee karaa teessumaatiin kan namatti nama waraanan san, أو الحقن في الوريد, takkee ka dhiiga nama waraanan sana hidda dhiigaarra, أو العضل, taa gartee ciqilee yookaan irree keessa nama waraanan san, أو ما أدخل عن طريق الفرج، أدخل عن طريق الفرج, karaa qaama saalaatiin wani namatti naqamullee hin faxarsiisuu jedhaa jira. والدبر, teessumaan illee ta'uu jedhe. طيب. Kanaan shari'aan agartee من دواء, dawaa kennamuu fi أو منظار, maashina gartee namatti naqanii qaama namaa keessa ol ilaalan santu jira. Sunillee ni faxarsiisuu. ذلك لا يفسد الصوم. Sooman balleessu jedhu. وكذلك بخاخ الربو, kaamma gartee warri wanniidhaa fudhatullee rakkoon qabuu jedha. Maal inni warra asmii tokko afaanitti baff godhanii hafuura wayii afaanitti ol naqan tokko, kaa warra asmii kana afaanitti sana baff godhanii qilleensa wayii afaanitti of naqan rakkoon qabuu jedhe. لا تفطر, faxarsiiftu. واختلفوا في الحقن المغذية, marfee gartee qallabaa sana immoo itti wal khilaafanii jiran, باعتبار أنها مما يتقوى به الإنسان, namni ittiin jabaatee fayyaa argataa, akka nyaataa bakka nyaataa namaa bu'a. وأنها تقوم مقام التغذية, bakka nyaataa buutisiini. والراجح والله أعلم أنها أيضا لا تفطر الصائم, nama faxarsiiftu warra jedhe jira. لأن الطعام عن طريق الفم فيه معنى التشهي والتلذذ بمضغه وبلعه، وهذا لا يوجد في الحقن. Ciniinuun, nyaachuun, shaqamsuun, cicciniinanii mi'eeffatanii qoonqoon liqimsuun nyaata keessa jira. Marfee keessa immoo mimmi'aan akkasiis hin jiru. Nyaata nyaatas hin jedhu, calliseetuma giidoo namaa ta'a jechuudha. Sanammoo irraa of dhowwuutu gaariidha jedhaniiru ulamaan. قال الشيخ ابن عثيمين: والدليل على هذا أن المريض إذا غذي بالإبر لمدة يومين أو ثلاثة تجده في أشد ما يكون شوقا إلى الطعام والشراب مع أنه متغذ. ثم قال: وبناؤه على ذلك نقول إن الحقنة لا تفطر مطلقا ولو كان الجسم يتغذى بها من طريق الأمعاء الدقيقة. خلافة keessa jira. Ulamaa'iin hedduun agartee إذا غذي بالإبر, yoo marfeedhaanii qallabame nam tokko, لمدة يومين, guyyaa lamaa fi أو ثلاثة, guyyaa sadiitti, تجده, in argita, في أشد ما يكون شوقا إلى الطعام والشراب, nyaataaf dhugaatiitti haajoma bareechee gahaa miti jechuu isaaniiti. مع أنه متغذ, haga qallabamaa jiru wajjinu. ثم قال, eegasii gartee ni jee: وبناء على هذا نقول, akkasumattuu, إن الحقنة, marfeen, لا تفطر, faxarsiiftu, مطلقا, walumaa galattuu jedhan, ولو كان الجسم يتغذى بها, yoo jismiin ittiin qallabamillee, عن طريق الأمعاء الدقيقة, karaa marrumaaniitiinis karaa hiddaatiinis. وكذلك استعمال السواك للصائم, سواكين اللي وما faxarsiisu, جائز في أي وقت, yeroo kamuu, سواء كان قبل الزوال أو بعد الزوال, duras ta'uu aduu booddees ta'uu zuhurii booddee. Wasawaan kaana siwaaku raxban aw yaabisan, gogaa ta'us jiidhaa ta'us rakkoo hin qabu. Hadiisuma Rasuulaa amma gartee fi fadiilati siwaakii keessatti dubbatamee, walam yakhussa saa'ima min ghayrihi, waa'ee siwaakiitiin soomanaa adda hin baafne. Wasti'maalu maajuunil asnaani jaa'izun, bolokeettii amma dawaa afaaniin siwaakkatanus homaa hin qabu. Laakinnahu yukrahu liquwwati nafaadhihi ilal mi'ida, akka sin liqimsine eeggadhu malee, mimmaa yu'addii ilaa ifsaadi sawmihi, sooma kee balleessuutu mala. Wa ammaa in kaana ya'manu dhalika wa laysa lahu quwwatu nafaadhihi falaa ba's. Namni immoo nan eeggadha jedhe ittiin si waakkachuun rakkoo hin qabu. Wa kadhalika shammu rawaa'ih, waan urgooftu urgeeffachuun homaa hin qabu. Laa ba'sa bihaa lissaa'imi, nama soomu rakkoo hin qabu. Walaa tufsidu sawmahu, sooma isaan balleessitu. Walaysa ma'al qaatiliina biman'i daliilun, walaysa ma'al qaa'iliina, namni gartee dhowwaadha jedhe daliila hin qabu. Yu'tamadu alayhi, daliila gahaa itti hirkatamu hin qabu. Wasawa'an kaanat haadhihi rawaa'ihu sawaa'il, wanni urgaa'u kun sawaa'ila ta'us, aw bukhuur, bukhuuruma akkanatti faa jedhu ta'us, waan akka zayitii ta'us, waa tokko sooma hin cabsu. Wakadhalika bal'u riiqi wannukhaama, gorora liqimsuunis dhowwaa hin qabu. Wannukhaamati, aakkeenis yoo afaanitti ol baasanii deebisanii liqimsan hin taane malee, yoo qoonqoo keessatti achumatti yeroo tokko tokko aakkeen fufurdaan kun nama halkaa miliqee liqimfamaa, rakkoo hin qabu. Yubaahu lissaa'imii, halaala sii ta'a, bal'uhu riiqihi, gorora kee liqimfataa ooluu rakkoo hin qabu. Hattaa law jama'ahu thumma ibtala'ahu, afaanuma keessatti heddummaate yoo liqimfame illee rakkoo hin qabu. Xaalama annahu daakhila famihi, duraanuu afaan kee keessaa madde. Walaw annahu shariba qubayla alfajri, fajrii dura yoo nam tokko ka'ee waa dhuge, summa xala'a alfajru, fajriin agartanii eegasii bahee, laa yajibu alayhi taflu litakhallusi min xa'aami ilmaa'i, fahadha mimma yutasaamahu fiih. Yani bishaan ati fajrii dura dhugde afaan kan kee keessatti harca'aan hafe sun eega fajriitii agartee gororumaa wajjiniin yoo dhufe numa liqimfama. وأن النخامة فإنها إذا نزلت إلى جوفه مباشرة فإنها لا تفطر الصوم، nama hin faxarsiiftu jechuudha akkifuunis. ولكنها إذا خرجت إلى فمه، yoo afaanitti immoo gadi baate, aak jedhee afaanitti baafate, tufuu qaba. Tufuu qaba. والراجح أنه يفطر بذلك، ni faxarsiisa. شبيه بالطعام، nyaataan wal fakkaata waan ta'eef. ورجح الشيخ ابن عثيمين عدم الفطر بها مطلقا. Sheekh Saalih Usaymiin immoo eegaan cufataate fakkaataadhuma isaatti nama faxarsiisu jedhaniiru. وكذلك لا يفسد الصوم مما لا يمكن الاحتراز منه، waan irraa eeggachuun hin danda'amnes sooma nama faxarsiisu. كغبار الطريق، akka gartee biyyoo dhukkee nama seenu, awwaara. Akkasuma gartee ونخالة الدقيق, minaana gartee warri minaan daaksisu kunis daakuun minaanii kun funyaanii afaaniin itti nammaa oola. وما تبقى من الطعام بين الأسنان، yeroo garii ilkaan jedduudhaallee nyaanni tokko tokko gororaa wajjin miliqxee darbuun siin oolu. Kun hundinuu faxarsiisu, abshiraa jedha. والله تعالى أعلم وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.